Namni keenna dhugaa ka baadiyyaa kuni farda kana ammootiniin makiinaa caala itti fe'a, waan hin dadhabne se'a. Gaafa tokko gaalli Rasuula Rabbiititti himatte bara. Himattee bar baaburii dhageette? Ee wallaahi wa billaahi Rasuulatti himatte gaalli. Gaalli himatte Rasuulatti. Aleyhi wasallam sallallahu aleyhi wasallam. Haa man rabbu haadhal jamal je'an Rasuulli Rabbii. Eennu abbaan gaala kanaa? Dhuftee boottee sanuu gara gurra afaan kana fiddee gara ammootiniin gurra Rasuulaa jala qabde je'i. Rasuulatti hasaastee itti himatte. Beekan kaa Rasuulli Rabbii waan je'aniin man rabbu haadhal jamal eennu abbaan gaala kanaa je'e. Ana je'e gaalli. Maa waan nyaachifne ree? Gaalli natti himatte. Magaalli natti himatte. Warra baadiyyaa waan warra baadiyyaan dubbannu aboo baadiyyaa. Isin gorsaa isin Rabbii jazaa isin haa deebi'u gorsaa nama akkas waan dalagu akka guyyaa tokko akka kutbaatitti godhaatumaan masjiidatti illee gorsitan ummata keenya kana gorsaa gariin wallaalumarraa godhaa gariin rakkatee godha Rabbiin nu haa laaffisu wallaahi haywaan Assalaamu afaan alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi. Daawwata jedhamu ishee kaan roobe akka tiree nu dhooyte sana keessa seene baabura eebbo ganda keessa qabdee lafa nu dhooyte re. Amma dhiifama waliin rafuu hin danda'aa? Qoosee nama ishee kaan roobe deema. Deema tana Salaan illee ga'e tuukee deema amma qoosee teessanii deemtan garra baadiyaa baadiyaa safara roobe jiru dhooytanii ishee kaan roobe ijoollee waliin eebbo. Dhaabi jiru, dhaabi jiru, dhaabi waa'ee sheekaa roobe nama akkaan kabajamaatii hayyuu kennaa sii galee yoo danda'ame condominium yoo danda'ame siidaan sheekaa roobeetii akka dhaabatu kun kiyyaa isinillee dhagaya ijoolleen hedduu namoonni jajjabu Dhaabuu qabna. Qalbii miti. Shaayii irratti dhaabna. Shaayii irratti centerii shaayyaa san argitee karaa Goroma Soora Alii san achirratti sheekaa roobe welcome ka jettu. Karaa Aliitii fi Diinshoo gara Finfinnee dabarsan. Diincho, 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 diincho. Diinchoon biraa dhaabatu ishee roobe warra saaltamni. Diinchoon hin kennu lakki. Laala Diinshoon hin kennu. Dandee yoo Diinshoon yoo wallahi yoo Diinshoon kenne nama akkanaan fudhatti Abuzaarfaati kenna jettee ol harkiftii. Abazaariin faan nu harkaa fudhata. Sheekaa roobee akka kolfan argite. Harka bal'isanii Abazaariin harka bal'isanii harka bal'isanii mudawwara harka tokko karaa Alii gaggaraga harka tokko karaa Alii akeeksisnee gara tokko karaa roobee akeeksisnee akkasitti laala isaa mudawwara godhatu koofiyaa akka baaliyoon godhatu kanatti gadi goonee gubbarratti agartee. Diidaa birrii meeqaan dhaaban natti himaamee kiyya. Diidaa birrii meeqaan dhaaban? Diidaa birrii meeqaan dhaaban? Siidaan yoo guddate birri ma Miliyoona. mama. 2,000,000. Miliyoona Miliyoona takka. lama. Miliyoona takka. Takkuma qaba aboo. Dhagaadhaan. Qoy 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 kiyya qoy qoy kiyya gaaffii abile qoy jilo sheekaa roobee amma birrii 1,000,000 san qircuu hedhan akkana quba qabaadha ayyee qooduu hedhan. Waan gootan. Let's go. Waan gootan siidaan seera shari'aatti hin hayyamamu jedha anaa siidaan dhaabinaa waytuma jiruun siidaa namatti taate 1,000,000 isinii dhiise 1,000,000 ergaa. Ani hin jenne re ani hin jenne. Osoo hin jiru naafoo yaa jala jira sheekan dhageettan gurratti si Maamee naafii guutuu galchu baadiyoo. Baadiyoo maamee naafii guutuu galchu baadiyoo. Wallahi dubbiin tunillee naa taateen osoo jiru naa booyaan kun akkan. Osoo jiru naa booyaa jedhan bakka. Maal godha seera shari'aatti hin hayyamamu silaa osoo dhaabame tokko abbaa kiyyaa dhaabama tokko anaa dhaabama seera shari'aatti siidaan hin dhaabamu siidaan ka dhaabamuun amma 2,000,000 3,000,000 ani keessaa isin ilaale 1,000,000 waytuma jiruun siidaa namatti taateetiin balbala namatti cufte tana birrii galchaa. Jiruun siidaa taatee duubaa jirti. Wallahi jiruun siidaa taatee jirti wallahi. Wallahi dhugaa jedha wayituma jiruun argitee siidaa taatee barrii dura nama dhaabattu san sii galee 1,000,000n tiirraa jala buutaa eegasan jiruun mataan gaggara galtee dannafti. Allaqe wanni kanaa Sanii siidaa fi ani sheekaa maali roobeeti. beektaa gaafa namni jiru nama taphachiisuu wayyaa seenaa hin qabdu gaafa namni du'e achi birrii 10 achi keettee yoo deemte ana arge taaziyaa dhufte. Waan naa goote naas. Wallaahi. No. Birrii wayita ama bar ma'anatuun ila jiru ma'anatuun hiikkan akkamii beeyta birrii gaafa du'e san guurtaniitiin sadaqaa sheekaa roobeetiin baasatanii deecha wayita san walii awwaaxxaatan amma walii awwaaxxaa amma darbaa. Wallahi sheeka ammaa ijoolleen baale akka baaleetitti waan tokko godhuuf qabdi. Wallaahi godhuufii qabna. Maqaa ijoollee baaleeti. Maqaa ijoollee baaleeti. Yoo siidaallee dhabne waan biraa waan wahii waan mul'ata qabu wahii wallaahi akka dhiiraatitti dhiirota keessaa akka hayyuu namaatitti sheekaa roobeeti shamarran keessaa aashitti aabbileeti nama kanneen lamaan akka baaleetitti dhiira keessaa sheekaa shamara keessaa aashitti aabbile. Namoo. Inshallah akkasitti. Yaasin mute irraa kaasee. Mee qoy Yaasin kana waa gaafanna. Yaasin! Ayyee bakka kiyyaatti deem go ahead kiyya. Dhiisis hin busini. Hin tuqinaa dhiisa haa taa'u. Kama dhugaati kiyya beeyta gaafa jiruun akkana nama dhaabatteetiniin namni beeyta mabraatii malee haasa'uu jalqabe. Si galee? Baabure. Ayyee sheekaa. Akkasii beeyta gaafa namni kinoo chaarjii fixateetiniin jee chaarjii itti godhuun barbaachisaa ilma namaa kamuyyuu haa ta'u sheekaa roobeetii fi miti hanka dubbadhe kan nama keennatu Oromoo teennatu beekaa ofii wayita keessa jiru ammoo waan isaan dubbattu gaafa du'ee leellisti gaafa du'e shugguxii binnuufii jetti diigala eessa Keessaa tokko suufi. Du'e eenyu garam tokko Bitii eessa bitii fi? Yoo barbaadde maddii geettee awwaalti yoo barbaadde goota jettee maddii geettee awwaalti shugguxii garam tokko maal godhu? Kanarra wayituma jiran walii gochuudha. Takka arge ani gaafuma jiruun tokko si tokkoste kana digalee Akkana. Waan bareedaan nama jarjarsu waan bareedaan nama dhaqqabu hayyuu fi beekaa Gosse. Nama dhugaa sii galaa namni wal beekuun barbaachisaadha. Akkasii ani hirriba illee narraa fuutanii jirtan kiyyaa maa buuftan mannaa. Kiyyaa. Kiyya wallahi nabi kule kiyya. Wallahi kiyya wal deebisi. Kiyyaan nama gaariidha. Kiyyaa allaa nama jajjaba wallaahi yeroo hedduu waan keessaniin dubbata nama guddaa.